يوتا أفريقيا سباف سبلموني في أمتوني الدون كيسا جراتان كيسا إثيوبياني شيتوك الدون مني كونيس سباف سبلموتا في أمتوتا بيتي برات سرنوتا رفادر باهوند كيسات مدى جالالا والتمسو والإنجراتشو تيتا جاجلاتور مانقود دوني قدنا بورانا في نانو سباف سبلموتا أمتوتا كبات سبني كونسو دانغا والإنكودة تنس أريروني ساني جيتشارا كندرب يروغا داستي غمتشو أبولوما غاري كامبور فتتاودبت ummatni oromo ummata gudda olla walin ilaf ilamen jiraachun seena heddu lakkoofsiseed bakkinuti itti argamnu kun naanno sabaaf sablammoota ummattoota kibbaatti godina koonsooti bakki kun hawwata turizimiitiin kan beekamtu qabeenya uumamaatiin kan badhaate darbees ummata booranaatii fi koonsoo kan itti waldaangessaniid hariiroon ummata booranaatiif koonsoo gidduu jiru maal fakkaata jenne maanguddoota gam lamanii waliin turti taasifneerra jamee fi boorana tokkotti aadaa guddoo waliin qabna karaa jamee fi karaa boorana nama waliin ijjeesu nu aadaa qabna boorana nama keenya boorana hin ijjeesu boorana jamee hin ijjeesu aadaa guddoo qabna gaafa darbiin dhufti koonsoo walii fi boorana walii jiru sana araasaniitti boorana arma dhufeetti sangoota qalanii aadaa tokko ta'aniitti waliin dhugani waliin oolani amma booran dhaganitti akkan horii qalanitti gaafa jare gaafa sun booran afkoon sun tokko ta'e kan geessa jirre namni tokkotu akka duritti wal dhabaallee hin jiru tokko tokko walitti dhabe jaarsiinii booranaa sabnami sadii gonsoo nama sadii walitti deemanii hoo araarsanii namillee namni namni hin cifatu namni namni tokkum namni namni tokkullee hin bulaa hin dalii boorana honsootti fuudha boorana honsootti fuudha. Gize gadda waliin qoodanna gize bonaa walitti dheenna gize akka hongee dhufti kun cufaa horiin godaanee bakka warra sun taa gize midhaan hin jirra siin bitanna gize wallabdeen dhufteellee jaarsummaan. Warillee waan gadaan buluuf nullee waan gadaan buluuf wallabdee keennallee karaa jaarsatiin karaa abbootii warraa kagadaatiif kennatiin akkasii ni kanne akkasii waliin jiraanna. Qonna horiillee waliin qabna horiillee walumaan tiffanna waan cuf fuudhaa heerumaallee cuf walumaan qabna. Konsoon kun karaa aadaa booranaalleetti dhiirri jedhanii horannillee ni fuudha aadaa fuudhaa heerumaa booranaalleetti. Waa wal fuudhan jechuun kosoo sun booranni fuudha karaa kalleeni aadaa sullee waliin qabna aadaa kaallee aadaa dheedaa aadaa qonnaa aadaa misoomaa aadaa gizee bunaa ka hongee ka walitti dhiyeessichaa ka warri gizee hongee garan baqatu kan hoos achi baqan aadaa kan cuf waliin qabna nagaa waliin jiraanna kitessa waliin jiraanna. Hariiroo aadaa gugurdoo waliin qabna gisee jilaa gadaan hojii mataa buufattu buuraan cufa saddeet jedhani waan kan cufa isiirra argatan. Aadaan isiirra fudhatte warra aadaa tan waliin qabu gisee gadaa gindaa jedhani deemtee gindachi dhiqatan waan walirra fudhatanii jira aadaa warra aadaa tan warra malee hin taane warra waan cufu waliin qabna dheedallee tokkocha aadaallee tokkocha bonallee guddoo nu gargaarte lafti warra laf boon itti ba'an qabdi agar maallee godaanne laf warra hin jirra gisee bonaallee kutaa nu qabdu nagahumaan dheenne irra deemina. Gargaarsalli guddoo nuu goote gaafa hongee bananaalle. Bulchaan godina booranaa aap jaarsoo boru hariiroon uummatni booranaa fi koonsoo qabu jecharra kan darbe misooma aadaa fi duudhaan kan walitti hidhame eenyumaafuu kan fakkeenya ta'u jedhan. Guyyaa hongee waan qabanirra margi osoo nafin midhaan osoo nafin boottiin osoo nafin qabeen birri miliyoona hedduun lakkaa'amu sababa obbolummaan keenya taa'ite ta'eef nu deeggara turanii nutis. Guyyaa rakkoo keessa isaan jiran obboleeyyan keenya waan taatee fi deeggara turre suniin itti even xiyyeeffannoo naannoo keenyatti kennitan godinni keenya tiraakteer qonnaa shan yoo argate lamka isaaniiti. Hariiroo obbolummaa cimaa waliin waan qabnuu fi hojii bal'aa waliin hojjechaa jirra ammas karoora bal'aa konsoof booran. Dinagdeedhaan misoomaadhaan akkamiin walitti dhuqamnaa waan jedhu
ayyoti keen waliidan qorannoo geggeessa jiru jechu. Uummanni Oromoo Booranaa sirnoota cunqursaa darban keessatti sirna gadaa eeguu fi kunuunsuun dhaloota har'aan gaheera. Akkasumas duudhaa waliin jireenyaa fi obbolummaa fakkeenyummaa gaarii qabu ollaa isaa waliin barootaaf qabaachaa akka ture saboota ollaa fi isa keessa qubatan turagaadha. Anu sariinti yaakonso am sariinti gar tokkoon Booran taate gar tokkoon konsoota dhaloota achiitti aadaan ta'een tokko buuraa waliin kam kallachi waliin kam gadaan mojjiin konso gadaan konso gadaa ijoo achii dhufu konsoo malee hojjatu. Yoo liibanii deebitu konsoo ijoo achii konsoo booranii dhufu buuraan kennitiif kallachi kennitiif kallachi ka konsooti buuraan ka konsooti aadaanuu ta konsooti yoo konsoon keessi hin jiraatinuu aadaan tunuu hin taatu yoo konsoon hin hojjatiniif hin taatu ufitti hin qab booranii nuu konsoo booranii tokko agumdaa lateeyyu. Saba sablammootnii fi uummattoonni Itoophiyaa tokkummaa isaanii cimsanii wayita socho'an diinnis ta'e rakkinni isaan dhaabu akka hin jirre injifannoon Adwaa Itoophiyaanonni weerartuu Itilii irratti tokkummaan galmeessan agarsiiftuudha.